isin deebisee gara xumuraa deemu jirra. Waardiyaa yookiin eegumsa obbo Leencoo turtanii dhiiftanii deemtan moo ammamii turtanii? Lakki ani hin turre ani kan hin dhaqee fi magaalaa Finfinnee kan hin dhaqee fi akka waardiyaatti fuudhee jalqaba seenne achi waardiyoota ijoollee naannoo sanatti lallamadee deebi'uudha malee jaarmiyaa guddaan dirree dhihaate kan inni jiru jechuudhaan ani nan deebi'e jechuudhaan. Isan deebi'ee an loluman itti fufee hin teenye mooraa keessa kaambiis hin teenye har'a galeen gaafa guyyaa sadaffaa lolatti ka'e jechuudhaan naannoo maasheen kun karaa gimbii kana jala dhufee jechuudha. Karaa aayira gullisoo hin teenye jechuudha. Isuma mooraa keessa jira moo hin teenye nan loluma irratti hin bobba'e jechuudha. Ayyaana sirna gadaa tumaa makkoo biliillee qindeessaa turree jettanii ayyaana sanuu sirna gadaa sanuu tumaa sirna gadaa sanaayyuu isinittuu kakkaasee uummata barsiisee jajjabeessee akka deebi'u taasise moo uummatamtuu hiree argateetti fayyadameeti? Ayyaanni kun baay'ee isoo dubbannu hangaafumaan Finfinneedhaa deebi'u guyyaa lama caalaa hin bulleensin jedhaman. Jaalla milkeessaa asoosaadhaa ka'ee makiinaa kaafataa dhufe Tigireen loluuf deemtee amma gimbii naannoo gimbiitti dhaquu qabda. Rabbi lubbuu isaa maaru jaalla milkeessaa gadaa jechuudha. Gaafi kun yeruma chaartiraa sana keessa akkam Finfinneedhaa gad deebi'eensin jedha. Waraanni mooraa hundumaa qubatee jira quba qabaadhamu. Waraanni mooraa galeen booda? Maallee chaartira keessa yeroo ayyaanitumaa bakkoo billee ha jiraatu ha dhiisu maa dambidoolloon maal akka fakkaatu hin beekon akka isaan sitti maal. Ani lola koon itti fufee eega lolla ji'a meeqa teenyee wal lollee maal jennee booda ayyaana mooraatti seenaa sila siin jedhee waa'ee isaa haasa'u kana dhageenya. Gaafanna koo ayyaanatumaa bakkoo billee jaaldaa'uu natti mechuudha. Maanni ayyaanatumaa bakkoo billeeti. Guyyaa lama ayyaaneffatanii sadaffaa isaa irratti jiru sadaffaa isaa irratti itti dhandhee jechuudha nuti. Uummatatu haala jiru labanne bakka kutaa hundumaarraa dhufe uummati. Kutaa hundumaarraa dhufan jaalsoleen kan irratti argaman waan sana kaawwanna ta'e jechuudha. Tole mee ergaa waraannis kaampii galee kaampiillee rukutamee bahee lolli banamee namni dudduubbeen hin jiru dhiitamee dhiibamee rukutamee erga dhumarratti obbo Daawudiin fuutanii gara Sudaanii. Dhiiseen deemee masan. Anammas dhiiseen waraana bilisummaa Oromoo Horloorraa faca'e barbaadan deemee jechuudha mooraadhaa bahee faca'eem barbaacha deeme Shaanqillaa keessa gara Gumuz keessa jechuudhaan. Isa dhiiftanii? Gara Abbayyaa naannoo Mandii keessatti dhiisee sokkeen. Jaalsa kana. Sagilii tokko wajjin dhiifnee sokkene jechuudha. Inni yoo rabbi si baasee baay'ee yoo duutes falan qabu jennee dhiifnee deemiitii dhaqii waraana barbaade ijaare itti fufinaan jedhee jechuudha. Qajeelfama isaa fudhan itti fufeen deeme jechuudhaan. Achi deemnee waraana bilisummaa Oromoon arginee haga tokko walitti qabachuu yaallee homaa ta'uu didee jechuudha. Miilli koos baay'ee egaa kophee ofirraa baasuun hin jiru. Kophee dalgi ishee dana nama geessu sanan keedhaa ofirraa baasuun hin jiru. Bishaan yeroon ganna bishaan isaan seentaa halkan ofirraa baasuun hin jiru. Lubbuudhaa isaan bultaa. Miilli kun haadha isaa kun na dhidhiita'ee nama daa'ee na dhumee sana keessa tuma jennu gara begiitti gadi ceena jennee osoo deemnu qabamne nutu. Gara begiitti deemne achiin Sudaanitti ceenetu nu qabamne nu raawwate mana hidhaa seenne jechuudha kanu. Mana hidhaa eessa turtan? Eessa seentan? Hidheessa. Akkam ture mee haalli mana hidhaa mude? Hidheessa seenneen waraana bilisummaa Oromoo akka jirutti isa waraana bilisummaa Oromoo hin taanes deeggaraa ta'es guutee dhidheessatti hiitee jirti jechuudha. Dagileen gaafan maal kun waraana hammi kun moo addi bilisummaa Oromoo waraana mana qabaasin gabaa fayyaadha isuma dhugaa haasa'uuf. Ilaallaan uummata irra caalaansa uummata. Gaariin teenya akka qondaalotaa jettee qofaatti nu hiitee achi booda nu keessaa fuuteetu ammas dhattee bakka tokkotti nu hiitee sana booda dabballoota ishee fidattee warra ilaalcha OPDO oofanii maal jedhanii barsiisanichi ka'anii akka miseensa bilisummaa Oromoo of qeequ godhantu jira jechuudha. Isaan kana wanna ta'anii buufaa isheen buuftee maattee hamma xumuraatti nami callisee taa'e ana of jajuudhaafis miti isuma dhugaa haasa'uudhaaf. Viidiyoo isheen gaafas waraabbattee ni jirti jechuudha. Atoo miseensa bilisummaa Oromoo miti ennaan ani galeeraan jedheen. Naan jedhe galeeraan jedhe eenyuni baankii gullisoo cabsee naan jedhe. Maasan immoo waraana irratti sun maal na gaafattaan jedheen.
amma isuma sana ka'ee of keekeette lakkee waan inni of keekuun qabu waraana keessan gullisoodha ariinee tumnee reediyoo lama isinirraa boojinee mana baankiis cabsinee adda bilisummaa Oromoo liqeeffate kunootanis kan booruun mallatteesseen harkaa fuudhee waraqaa nan qaba qabsiisa irratti dhuguma immoo birrii gaafan isatti kenne naa mallatteessi jedheen itti kennee jira. Booruu miseensa koree gidduu tureen wareegame labbi lubbuu isaa maaru. Kana malee waan inni of keekuun qabu ennaan ati waan amma of keettuun qabdu karaa dillee dhihaa kana maal gootee ennaan ani waraana keessanii wajjin wal lolaan ture. Teenyee dhidheessa keessa mana murtii jedhanii maallee jedhanii fidanii achi keessatti lagaatti dhidheeffatanii mana murtiitti na waaman. Mana hidhaa san keessatti mudannoo addaas yoo qabaattanii nyaanni isinii kennamu kunuunsi isinii taasifamaa ture eessa hidhamtani? Nyaanni la jalqaba yeroo haqa isaa waasamne yeroo jalqaba qabamne sana reettii waan akkasii kana qaqqalaa turte eega namni wal qeeqee maal jedhe achi ba'ee nyaanni isheen fiddee waraana kennaa turte kan daakuu bisingaa dargiin bara dargiittiin achitti nama leenjisaa ture tottoree raammoo yaase. Isa sanatu nyaataa ture raammootuma laaltuu jageetiin keessaa fuutee achuma darbatteetu nyaata akkasitti nyaataa ture hamma gaafa dhufnee dhidheessaatii zuwaayitti geeddaramnutti kana nyaataa ture jechuudha nama. Isarratti mana cabsinee baane nu mana cabsinee baane naannoo dhaqamteetti makoo jedhamu tokko achumatti rukutamee qabame ijoollee nami sadii achuma wayyaanee isaan ajjeesanii achumaan du'anii gurbaa hundumaa jedhan tokko fa'aa rabbi lubbuu isaa maaru gurbaa ispaartaa dargii tokko fa'aa ammas gurbaa miseensa keenyaa tokko nuti immoo naannoo naqamteetti na qabsiise jechuudha bakka dhaqee nu kaa'etu fidee halkan nutti marsisiise walitti ba'an hin jiru manni maskootiin qabu balbala duwwaadha balbala dura peekemii keessee kottu gadi ba'ette fiiddeetti gootis ofuma du'a saree duudha malee kan qabu deebinee qabamne dhidheessatti nu deebiste jechuudha. Mee durumaayyuu mana hidhaatiin akkamiin baatanii akka maaliif isin qabsiise waan jettan mee akkaataa itti baatan gabaasaati? Amma harka diinaa ani gaaf tokko hamman harka diinaa taa'e bahuudhaaf gadi taa'een beekusuma dhugaa rabbi haasa'uuf warri galtuun qondaalotaa jedhamu kun qofaatti safara koolaa jedhamutti hidhamnee jirra jechuudha. Halkan kana cabsinee baanee nuti gaafa baanu haxxee keessa dhannee seenne jechuudha. Walakkaa ishee dhannee seenne. Waraana qophaa'ee millaacii halkisu duwwaa isaa keessa dhannee seenne jechuudha. Achitti dhukaasa nutti banteen wal makoon kana rukutamee achitti hafee nuti sadanni baane ijoolleen hundumaa fi gurbaan ammaa kun isaan hin ba'anii karaa arjoo xiqqoo jedhamu lachi kutan isaan immoo dhaqanii haxxee kanan jedhamne keessa seenanii dhukaasatti bantee isaan itti fiiganii tokkoon ajjeesanii isaanin solsa goote lasaa isaanii nuti baaneetuma milinnu naqamte keessas hin beeku namichi kun akka inni achi jiru beeka qorannaadhaan nanne. Oromoodha namichi. Oromoodha maalidha? Kan biraan eessa jira Oromoodha mini kan Oromoo nyaachisa wayii Tigileen ofii isheetiin beektee sadarkaa kan hundumaatiin geesse Oromoodha kan Oromoo nyaataa jiru Oromoodha kan Oromoo ficcisiisaa jiru. Maal argateree isin dabarsee kennuun? Ani hin beekne waaqa xiqqeenyaaf salphina waa argate malee galanni rabbii fata waa tokko dhugaa rabbii isa caalaan na biratti kabalte Tigileen hin qabamne hin bullee ganama isaa maal jedhee asii baheetanii Finfinnee dhaqee waraana jaalladhee maallaqa fudhee deeggartootas ijaaree maal jedheeni deebi'ee lolatti bana jedhe kamaalii jedheetu Tigileetti na hime. Isinuma biratti achitti? Jalatti qofaatti itti hime. Sana booda na qoratan hin dide gaafa akka tasaa ta'e tikii warri na qoratan kuni warra wadda zawudee namichi jedhamu ajajaan kutaa waraanaa gimbii ture isin jedhu kana ajajan maal akkan ta'e sirriitti toshanii beeku jechuudha. Na beeku akka waa tokko laachi qabee asin qabne sirriidhumatti beeku jechuudha. Fidanii na bira kunoosi ati nu haal ta'e kunoo soddaa kee himi jedhaniin godhe akka nama kuntaala isaa hurgufuutti ka'e. Dhuguma. Waan amman jedhe Finfinnee dhaqee maallee godhe waamee qaas taa'ee dhaggeeffadhe ilaameen jedheen. Amma dhugaasitti fakkaataan jedheen aaniin jedheen hunduma keessan amma addana jirtan kun wal lolaa turre na beektu isin hin beekaan jedheen. Barahaa dhidheessaa kana keessa gimbii kana keessa mandii kana keessa wallaalee tane asii Finfinnee lafan hin beekne dhaqee waraana jaalladhee dhufee lolaamee kana isinummaan ilaalaan fakkaata. Lafi waraana itti ijaaramu immoo as barahaa keessaa ijaaramee lolamamu magaalaadhaa ijaarameetu asii gadi lolaa mee isinummaan akkamitti yaaddu kana isinumaaf hin dhiisen jedhe. Unetuun bal isa sii godhan asumaa fuudhanii dhaqanii isa mana hidhaa buusan. Nu fuudhanii deebisanii sadan keenya dhidheessatti nu deebisan.
achitti warri qayyee maskalii faranjiin ummati deeggartooti keenyatti manii maa jedhanii qofaatti nu hiite achitti nu ajjeesuudhaaf turte nu dhidheessa waraana hundarraa baaftee mana bara dargii daggalli irratti margee jedhu tokko keessatti achi galchite torban 3 nu hiite jechuudha achitti warri qayyee maskalii dhufanii qoratanii xumurarratti nu baasanii dhaqanii manuma waraanaa ofii taa'an keessa kutaa xiqqoo tokkotu jira kutaan maqaan mana kophee keenyaa kana ishee keessa 3 keenya kaa'an jechuudha akka kanatti akkas ture jechuudha sana booda faranjoonni sun itti deddeebi'uudhaan nu baasanii akka jaallan keenyatti dabalamnu taane jechuudha isa booda baatii tokko moo lama akkas ture manni murtii dhufee ammas galgalni calalanii walla galshanii nu Izwaayitti fe'anii jechuudha. Mana hidhaati akkamiin baatarre waggaa meeqa turtan mana hidhaa? Mana hidhaa waggaa 12 jechuu ji'a 3 hanquuttiin ba'een waggaa 11 ji'a 9 hidhamee ba'e. Finfinnee isa dhandhee amma jalqaba Izwaayittitu bahuma qabnaa inni murteessine. Sana booda Tigileen walitti qabdee nu nama 7 baatii 4 qofaatti nu hiite jechuudha nama keenyarraa adda nu baafte. Sana booda gaafa manni itti xiqqaatee jedhu amma deebitee itti nu deebifte jechuudha mana 6 jechuun gama Izwaayii keessaa beekamaadha jechuudha warra isheen akka hamtuutti ilaaltu warra lafee duddaa baawwattee isheen ilaaltu jechuudha. Ijoolleen warra kaan akka nurratti kaaftee diraamaa fa'aa nurratti hojjetaa bahu jechuudha yeroo kaan. Booda ammas shaakala goone gaafa haalli naa ta'uu dideeru Finfinnee dhaqee jechuudha. Finfinnee irraa nama wajjin mari'adhee namni sun ammoo mana hidhaa jira namoota 2 tokko nama Amaaraati tokko nama keenya mari'annee maal jennee sana booda maal mari'attu? Cabsinee bahuudhaaf. Kunoo tokko immoo warra Piroofeesar Masfiin yeroo tokko karaa Gondorii dhaqanii baadiyyaa keessaati mana hidhaa cabsanii nama hin hinne akka nama 20-30 ta'anii ijaaramanii turan loltoota dargii kana walitti qabatee isaan sana akka jirutti boojitee hiitee jirti isaanii wajjinitu magaa wal taane mana hidhaa kana cabsinee baane jechuudha nu Finfinneettis manuma hidhaa cabsinee baane. Qaallitti moo? Qaallittiin booddanaam karaa alambaqqaanye karaa galma Afrikaa sana ture dur qaallittiin booddana kun dhiyoodha kan achitti darbe malee duraan achi ture. Akkamiin cabsanii baatan akkamiin yoo mari'attan hin sodaanne akkamiin waliin? Hin mari'anne amma gaateenyee dhuma mari'anne gan iyyaalli hattuun kun Finfinnee kana keessa gara Feldi Kililii Addis Kililii Maarlee jedhaniitu manni hidhaa kun gara 8 moo 7 jira alambaqqaanyeen achuma bukkee jira. Amma achittitu mari'anne gaamma akkaataatti baanu akkaataatti maal jennu yeroo guyyaa bakkee keessa olii gad deemaa oolamini oobdii sana keessa namuu dallaa keessa yeroo sana mari'annaa akkasitti cabsinee baanee jechuudha. Akkamiin mari'attanii akkamiin baatan nutti hima? Dallaatu ture amma dallaa 2tu ture dallaan kun tokko akka kana jira amma maammaa jedhu lafa waardiyaan irra dhaabbatu gidduu jira isa booda ammas dallaatu jira dallaa sadaffaan garasiin jira jechuudha. Isa booda karaadhuma ispaaltiitu dallaadhuma kana jala akkas ligatee baachuudha. Isa kana irratti gaamma jalqaba isaan akkaataa isaan itti saganteeffatan kuni alambaqqaanyi yeroo ta'u manni qorichaa kun hoddana jira. Mana qorichaa kana dudduubaan bukkeedhaa fi alambaqqaanyi kana gidduun karaa tokko dhufee garaajii kan mana hidhaa sanaatu jira. Achi gaafa seentee mana garaajiitti bahan achirraan bahanii karaatti bahanii badu. Akkasitti saganteeffatanii jechuudha isaan. Kana jechuun immoo dushkaa fi zigahuun kunoo asirra gadi jira laal. Dushkaa zigahuun maali? Meeshaa waraanaa guguddaadha jechuudha kan rasaasii isaan mana gaggachuu piikemii fa'aan achirra jira jechuudha. Jechuun waardiyaadha ammoo? Waardiyaadha mataa mana alambaqqaanyirra ta'a bar. Asitti rasaasa mini dhagaadhaan mataa keessa dheeyuu si ajjeesa isa jala bar. Jaluma kunoo. Isa kana maal akkamitti namicha qabu kana saganteeffatu meeshaan addana jiru jennee harkatti mormee boodatti immoo himeedhanii dhandhee bakka ilaallee karaa zoonii 8-9 jedhamu kanaanii gidduudhaan asiin cabsinee baanaan dallaa 3 jila akkam goonaannaan sa'aatii isaan itti wal geeddaritti cabsinee baanaan naa raggaasisanii fudhatanii yaalli kun egaa muqqataadhaan yeroo sana baay'ee goggogaadha. Yaalli kun illeensa hammana gaggaa hattoonni kun hattootatti dallaalaa fi jinji kun jala kanaaf hattoonni fa warri bahuu barbaadan fa kissi 25 fa warra kasasamanii kissi tokko lamaan waggaa 20-30tti murtaa'ee inni kaan murtaa'ee isa eeggatu jira isaanis bahuu barbaadu. Isaan kana wajjin wanna taane dallaa kanan cabsanii mana cabsitan dura dallaadha malee asiin mana mirgi mana bitaan mana gidduu kana meetirii 7 kataatutu dallaan akkana jira. Manni hoo isin tan cufamu? Kana cabne ganama lakkoofsaaf baaneeti kana cabsinee
amma achi gaafa inni dhukaasu koo jechaatti hidhannee hin wareere waardiyaan. Nama meeqa ta'u nami bahe kun nama akkuma jiru nami yaa'ee nama marii qabu qofa qabaye. Nami warri faana warri kuulli faana utaan. Lakki warri achitti wal geenye jirru silmaa warra marii qabnu duwwaadha. Wanti nuti warra marii qabnu qofa naannoo sanatti kan wal geenye jirru. Yoo xiqqaate gara nama 20 wayite. Jechuun balbala banaa kana baata ammoo dallaa cabsitaniin. Dallaa cabsineen siin jedhama. Jallaa sadii jira. Jallaa tokko gaafa cabsitu isa lammaffaa fi isa tokkoffaa kana gidduu waardiyaa maamaa yookaan waardiyaa bakka waardiyaan irra dhaabbatee gadi hidhamaa kana to'atu jira. In ture nama lamatu ture. Isinti dhukaasneedhe. Jennaan fajaje haadha isaa. Gara isaatti fiigaa jirra waan ta'eef isa bira darbinee dhannee isa lammaffaa cabsan isa sadaffaa irratti amma gaa nama akkuma nama dhagaa qabu boombaa jechaa dhuma fiin dallaa isa sadaffaa irratti nama utaallee dallaa irra darbinee sana booda karaa qabannee dhuma fiiguu dhumatti kaane ispaaltii dhumatti. Sana waardiyaan kan Tigireedha. Waardiyaa geeddaruudhaaf ganama sa'aatii 3tti dhufanii seenuu hin dhufan. Gaafa nu argan isaan hin baqatu. Nuti isaan duuba kaana. Warri qawwee qabu immoo nu duukaan fiigu. Warri sun nu baqatu. Nuyi warra kana baqanna. Warri nu duraa immoo nu baqatu. Boombaan maali? Boomba beekaadha kan waa tokko firkaan qabnu. Boombii darbadha. Akka isa kana sodaatanii fajajanii callisanii qilleensa keessa dhukaasaa turanii jechuudha isaan. Akkasitti baanee ani gaa rabbiin nan milkeessine kalma nama keenyaatiin inni ammas nyaatamee jechuudha. Warri kaan ammas kalma nama keenyaati. Egaa an akkasittiin shakkaa namoonni keenyas namuma keenyatu tokkomee akkana si gochisiisee naan jedhaa jiru gaa deeggartoonni yeroo sana waan sana quba qabane abaluudhaa jedhu. Ani garuu 100 keessaa 100 sin amanne haa ta'u garuu kan achina qubachiisee isa qofa. Diinni akkamitti bartee bakka sanatti dhuftee halkan inni itti marsuu dandeesse. Guyyaa meeqaan booda kun? Baanee guyyaa gaaf tokko bakka tokko guyyaa 3 bullee bakka tokko guyyaa 3 ni bulchanii bakka tokko immoo ammas guyyaa 3 nu geeddaraa turan. Isa xumuraate kun gaa deemuuf turlee mattaawaqaa maalfaa kanafaa maqaa waaniitiin maqaa biraatiin nu baasaa turan. Eega bahee dhufee nurka ga'ee halkan kana deemna jedhameetu qabamne nuti. Guyyaa 9 jechuun yeroo 3 sadii kana. Guyyaa 9 qabamtan. Mana hidhaatti deebitanii? Isa qaamni achi fuuseetu gaa waan keessa nu geesse maakalaawwii keessan taa'e gaa. Baatii 9 guutuu harkaan miilli walittidha. Keessa bahee takka jireenya koo guutuu kan wa'aniin irraanfanne achitti ajaa'eeshame. Ilaa addana kana keessa injilaan mana ga'u tokko mana naga'e isuma dhugaa rabbiin sitti maal. Guyyaa hundumaa mana hoosisa. Yeroo isaan dhufanii manarra jaajjanii harka dhiqachuun hin jiru maal iji koo kun na rukutame kana na rukutanii galmalee dhiigi kun qoma koo tottolsee ni na jaawaadha ajaa'iba raqii namaa akka na jaa'u. Harkaa miila waa hin siidhaane. Yeruma dhufan fuudhanii nyaatuma akka kanan na jala kaanii narra dhaabbatu isheedhuma fuudhee akka addaa bishaan dhugaa dura harkaan miila waliin hidhanii deebi'an. Ija sana hoqqadhee wanna ta'u namicha yaa'ii waraabessaa keessaa filan dhabaneedha. Namicha tokkotu dhufee gaaf tokko Tigireedhanne nama qabsoo keessa waggaa dheeraa ture. Dhufee akkana bahee amma har'aan nan dhiqanne akkana dhufee maal ija kee keessaa kunee maalittan beekane kottu jedhana qabee mastaawiti ishee birrii tokko bitan xixiqqoo san. Ishee qabee mee ilaalee maal inni diimatee bokokee ija kana kun addan xiyyoo ija kanatti nagalee dhugaa rabbiin sitti maa. Gaafa ilaalu baalleen ija kootii cinii hin jiraanii duwwaa ta'e. Isa sanatu narraa fuudhee maal jee nama boo'u diina keessa nama naa boo'u namicha sana narge. Hin boo'e moo? Hin boo'e utuu ilaalee gaafa waan ta'e injilaan ta'uu isaa boo'u immaan buusee boo'ee maal jedheetu achi ija isaa haxaata achi ba'ee deeme. Isa booda guyyaa 3 na bulchanii fuudhanii waan giraawundiitti nageessanii jechuudha gaama. Harkarraa see hiikanii? Achi nageessanii harkumaan miila kootiin hidhaa dhaqeetan giraawundii dhaqee guyyaa nurraa hiikuu galgala harkaan miila hidhamnee bullaa jechuudha. Akka kana. Ji'a meeqaaf yookiin turti? Giraawundii keessa baatii 7 taa'e. Achi giraawundii keessaa na baasanii immoo mana dukkanaatti immoo ji'a 9 na hidhan. Bakka namicha Jamiil Yaasin namicha beekamaa Tigiree ajjeese kan maqaan isaa Ayyaaloomiin namicha ajjeese Jamiil Yaasin jedhamanne wajjin hidhamne achitti mana dukkanaa sana keessatti wajjin hidhamne.
wajjin ture abarlaa yamaanii abis achi nu keessa wajjin ture. Namicha amaaraa yeroo tokko jaalle leencoo fa'aa wajjin dhaqanii inni qabamee hafee leencoon biraa ba'e. Innis achi wajjin ture achi keessa. Akkamiin bahuu dandeessa achi keessa? Achi taa'anii qayi masqaliin hin deddeebiti waa'ee keenya kan dhaabbataa warri faranjii kun ni falma mootummaatti akka mana murtiitti dhiyaannuuf falmaa turan. Hamma waggaa hamma kana beeke murtii malee hidhamaa ture nami keenya. Osuma jedhu falmanii booda guutummaa keenya Finfinneetti geessanii mana murtiitti deddeebi'aa turre jechuudha. Waggaa meeqa isin murteessan? Waggaa san fixattanii baatanii moo akka amala keessanii cabsitanii baatan? Murtii dhuman hin qabu waggaa 11 fi ji'a 9 hidhame murtii malee. Akkamiin baatarre? Gaafa xumuraa bilisa jedhan waan godhan dhabanii namicha dhidheessatti koree gidduutti giree ture bosonaa kaase dhidheessatti waliigala hidhamaa maalii kanaa fi waan naannoo sana irratti itti gaafatamaa ture. Isa fa'aa eeggaqqaabiin akka ragaatti dhiyeeffate jechuudha. Isa fa'aa dhiyeeffatanii jiru. Inni gaafa amma dhufee daanyaa bira atammayyuu hin baane isa waan garagaraatiin kolkollee godhanii darbanii achi gatanii warra miseensoti gameeyyii jedhanii horii horsiisaa maallee horsiisaa jedhanii maallaqa kennanii maal godhan akkana godhanii abbaa xoorii godhanii jiru isa. Amma gaafa hin baaneen jedhe ammayyuu moo jedhe jedhe deemee dhaqee akkana jedhe rasaas miilla isaa kana caccabsee jira jiru dhaqee sigaaraa ni haala baakkeetti 2 bitee naa fidee laayitelii tokko bitee naa kennee daanyaa bira gaafa dhaqanii isa gaa kan eeggaqqaabiin dhiyeeffate. Isa dhiyeeffate akkamitti beekte namicha kanaan waraana bilisummaa Oromoo ta'uu isaan beekaa maal kan biraa maalitti beektaa jedhe ani waan inni godhe waa tokko hin beeku deemee lolaa ture jedhanii qabanii fidanii akka sagalee kee amma duratti kennite beegiidhaa fi gidaamii mandii dambidoolloo keessa taa'ee lolaa ture jetteen kennannee ani hin kennannee numa haala dhugaa rabbii numa haala cilaa masaa haala. Jaalsoliin keenya ragaadhanii jiru mini wallee bukaattu naa ta'a. Anami kun achi keessatti lolaa jira jedhan jechuun dhaga'e malee ani ija kootiin takkaa isaan argine isaa loluu jedheen maal godha gaam. Daanyaan achi qabee as qabee maal qabee ati immoo ragaa kee dhiyeeffadhu jedhanii nan dhiyeeffadhe saabuna fe'ee nagada deemu yeroo inni qabamee deemu argine ati eessaa biyyaa kaaneetu Finfinnee dhaqaa jirru mandiitti argine halaas. Achi qabanii as qabanii deebi'anii waggaa tokko ammas murtii malee na teessisan. Eega kun xumurame booda murtii sana naa kennuuf. Kana booda walabaa jedhan gaama. Walaba jedhanii hin ba'e. Sila akka seeraatti namni walaba jedhame kaasaas hin qaba. Deebi'ee gaafuma sana baamini deebi'ee ji'a tokko guyyaa 11 hidhame ammas eega walaba jedhame booda. Achi ba'ee utuu taa'ee utuun gadi bu'ee warra keenyan ilaalan ammas na qabuuf ka'an jechuudha. Bahee Finfinneedhuma soon jiru sana booda natti dhaamanii bahii dafiiteedha nan ba'ee jechuudha. Erga mana hidhaatii baataniin booda jechuudha. Garam qajeeltan? Sudaan naqee waajjira seenaa jechuudha. Waajjira bilisummaa Oromoo. Achi keessa teenyee ammas hojjetamaa turre jechuudha. Waggaa meeqa hojjettanii gara sana booda garamitti deemtan? Hojjennuu amma 2007 ammas mootummaan Itoophiyaa nu kasasee mootummaa Sudaan irratti walta'iinsa qaban irratti hundaa jechuudha. Ani yeroo sanatti dhukkuba du'aa koo jiraachuudha deebisee qabsiisee nu hiisise ji'a 7ffaa gaafa 17 na fakkaata 2007. Maaltu isin qabsiisa? Mootummaa wayyaanee mootummaa Sudaanii wajjin walii mallatteessanii jiru mini ati diina koo hin gargaarin ani diina kee hin gargaaru wal tumsina waan akkasii irratti walii mallatteessanii jiru. Kana irratti immoo waajjira teenyee waa tokko goona. Kunoo gammachiisaa kana namoota hedduudha jechuudha. Wajjin jechuudha. Gaafa sana kan qabame nu qofa miti jechuudha. Miseensonni keenya miseensonni adda bilisummaa Oromoo bakkee ta'anii akka bakka bu'aa mana caatti hojjetanis kan warra Amaaraas bakka sadiiti wal faana qabamee jechuudha. Damaazeen Gadaariif Kartum halkan yeroo tokkichatti wal faana nu weerattee nama keenya qabdee hiite warra Amaaraas qabdee hiite jechuudha. Warra Sudaanitti ka Sudaanitti isin hidhama wayyaanitti achin? Sudaanitu qabee nu hidhama inni tika Sudaanii kan sochoosaa jiru wayyaani mini maallaqaan waan hundumaan kan godhaa jiru isaani. Achitti isin hidhani more Itoophiyaa isin kennan? Hin hidhamne ani baay'ee na dhukkuba sanuma hin du'aaf hin jira jedhanii na eeganii dhawu. Biyya Sudaaniiti mana hidhaati akkamiin bahuu dandeenta? Bilisuma isin dhiisan moo mana murtii isin dhiyeessan moo akkamiin batte? Nun dhiyeessine. Mana murtii isa baane kanas torbaniin hin dhaqee mallatteessaa beekan. Hamma gaafa yoonnichi se'aaliin na baasutti torbaniin hin dhaqee mallatteessaa ture. Maal mallatteessitu?
Mana warra tikaatti hidhattee mallatteessita akka jirtuuf hin jiru hidhattee mallatteessita. Hidhaa jechuun mana hidhaatti Isaan ba'ee malee mana keessa manatti hin galee jechuudhaan. Gammachiisaan immoo mana hidhaa keessatti hafan jechuudha. Kana. mee waraanni adda bilisummaa Oromoo keessattuu gara lixaa biyyi Sudaanii deeggarsa guddaa qaballee meeshaa guddaa qaballee qabeenya guddaa qaballee jedhama adda bilisummaa Oromoo gara Sudaanii saniin mee walitti dhufeenyi adda bilisummaa Oromooti mootummaa Sudaanii suni amma dhiyeenyaa kanalleen ture jedhama akkamii adda cite waan quba qabdani waan isin timamu keessattuu wanni adda cite qabeenya adda bilisummaa Oromoo fudhachuun waan kunfa tureedhani qabeenya guddatti naannoo san ture mootummaan Sudaanii fudhatee jedhama waan beektan qabdani naannoo san turtani. Wanni kun ilaasuma dhugaa haasa'uufi amma xiqqoo ilaasii tuqeen ture amma fakkeenyaaf Sudaanii mormitoota baay'ee qaba. Nuti duraan Sudaan kana keessa teenye mootummaan Sudaanii karaa nuu kennee mootummaa Dargiis lolaa turre. Chaartiratti seename. Yeroo chaartiratti seenamu qabeenya adda bilisummaa Oromoo guddaan achuma Sudaan keessa ture. Waajjirri bakka garaagaraa ture jechuun miseensonni adda bilisummaa Oromoo achuma turan. Galiin jechuudha. Amma Sudaan kanatti gaafa barbaadde ofii ceetee rukutaa gaafa barbaadde asiin mormitootatti ijaaraa maal godhaa rakkistee. Mootummaan wayyaanee Sudaaniin yeroo kana maal godhamu otoo waliin jaallatin egaa namni masi mucaa keellaa biddiyoo bu'ee dura ofirraa dhaamsite malee mucaa keellaan bu'u mucaa keellaan baaf hin buustu jechuudha ofirraa dhaamsite kaatee mucaa keellaa dhaamsite sana booda Sudaaniin otoo hin jaallatin an akka ilaalcha kootiitti gaane walta'iinsa uumeera mootummaa wayyaanee wajjin diina koo hin gargaarin diina kee hin gargaaru irratti duullala mataana isa jedhamu wanna walii ta'aniiru jechuudha. Mallattoo kana waadaa waliin seenan kana irratti hundaa'anii qabeenyi adda bilisummaa Oromoo akka jirutti saamameera achiiti. Qabeenya maal fa'aa waan beektan qabdanii? Qabeenyi nyaanni duwwaan waan qoosaa miti achitti. Nyaatni duwwaan waan qoosaa miti. Tilaaktiliin fakkeenya yeroo asoosaa booji'ame waan xiqqaa miti. Bunni adda bilisummaa Oromoo naannoo sanaa qabu waan xiqqaa miti jechuudha. Yeroo sana. Waan kana jedhee lafa kaa'uu hin danda'u waan garaagaraa baay'ee jira jechuudha. Kanaafi kun akka kanatti badee jechuudha. Akka isaa moo haasofne Sudaan mootummaa Sudaanis ta'e uummanni Sudaanii jibbiinsa uummata Oromoo irraa hin qabu. Takka dirqameeti. Ammayyuu dirqameetiin jedha malee jibbiinsa nurraa godhatee karaa nu dhorkatee wanna Sudaaniin mammaasa tokko qaba sittan himaan afaan Arabaatiin. Looligiit al-Habashi oddabiib kalli dabiib aktul al-Habashi jedha. Maal jechuudha? Kana jechuun amma bofaaf habashaa wal biratti argite bofa sana dhiisi habashaa sana ajjeesii jedha. Kana jechuun amma silaa kan du'uu qabu bofa malee dhalli namaa waan hin ta'uun jibbiinsa irraa kan ka'e mammaasa akkasii qabu isaan. Habashaan kun eenyuun jedhe? Habashaan namuma Itoophiyaadhaa dhufu hunda habashaadha jedhu isaan. Amma booddana baraa deeman. Oromoon maal akka ta'e warri habashaa maal akka ta'e sirriitti adda baafataa dhufaniiru waan isaanii mootummaa keessaa qaamii mootummaa sirriitti adda baafateera. Garuu Oromoon habashummaa kana keessaa kan qabne quba qabataniirani booddee. Hin beeku warri mootummaa. Ummati isaayyuu bareera. Ummatumti isaayyuu Oromoon maal akka ta'e baraniiru mootummaan Oromoon maal akka ta'e baraniiru. Mammaaksi kun isin ilaallatu akkana isiniin jedhaa turre fa'aa jedhanii waan kaasan qaban. Kaasuma hin haasofne maal waliin haasofne nama yeroo kaltumiin turre warra tika isaanii yeroo tokko waamnee wajjin haasofne waa tokko wanna ta'u jaallannee miti. Dirqamneeti haalli nu tolee jennaani utuu isin nun gaafatin kadhannee meeshaa manatti isiniif innee karaa isinii bannaa maal goota. Ilaalte immoo waan hin taane asiin kordufaan asiin maallee lolaa jira. Asiin isheen immoo gaafa barbaadde loltuu ishee fuutee dhattee warra daangaarra jiru dhukkeetti kaastee daangaa qabatte. Mootummaa wayyaane kana jaallatee miti jechuufan jedhe malee Afriikaa keessatti maallaqa murteessaadha. Maal wayyaane maaliiniitu mootummaa Sudaanii hamma tika keessaatti gadi buusee akka barbaaddetti ajajaa jirti maallaqa. Lafa didetti immoo humna. Sadaffaan dippiloomaasii kana. Oromoon humna kana maallaqa kana akkamiin fidee horatee akkuma isaanii dhimma itti bahuu malaa jettanii akka yaada keessaniitti akka nama ogummaa qabsoo keessa turetti akka nama waa hedduu muuxannoo qabutti atoo kana ta'e wanni jetta isin.
Ani hawwii baay'een qaba akka nama tokkootti. Amma fakkeenyaaf maallaqi kun akkamitti argamaa yoo ka'ee jedhe maallaqi haala qabsoo bilisummaa Oromoo yeroo ammaa keessatti murteessaa. Ijoo duraa isa ta'ee jirudha. Barbaachisaadha. Waraanni ni jira. Waraanni dhibamee miti. Waa lama ammatti kan nu barbaachise dippiloomaasii maallaqa. Silaa karaan isaa itti argamee danda'amee jedhee jennaan addi bilisummaa Oromoo mootummoolee Awurooppaa kanas ta'e warra dhihaa keessaas tokko akka ta'ee dippiloomaasummaadhaan wanna ta'ee maateeriyaaliidhaa fi dippiloomaasummaan karaa siyaasaatiin kan isa utubu qabaate addi bilisummaa Oromoo baatii ja'an qabu waraana sirriitti kan ijaarratee wanna ta'u. Ammas immoo addi bilisummaa Oromoo qabeenyuma kana utuu qabaate waraana amma qabu kanaan yeroo ji'a lama guunne keessatti lafa ajaa'ibaa irratti akka inni lola ajaa'ibaa geggeessu 100 keessaa 100 nama mamii tokkoon hin qabu. Akkamitti kana haasoftaa yoo jettan waraanni gargaarsa tokko hin qabne waraanni waa tokko hin qabne hamma yoonaa kaayyoo koo jedhee itti xichee jiru gaafa duubbee irratti tajaajilamuu fi waan garagaraa silaa bobbaasaa isaaf salphisu argate ka'ee loluun baay'ee haffallataaf kaayyootu isa lolchiisa. Maallaqa gaafa sana ta'e maallaqi sun immoo waraana sanatu fide ofii isaatiin. Maallaqa sana isuma amma diinni itti dhimma bahaa jiru kanatu waraanni sun cabsee galii dhaaba isaatiif godhee dhaabisaa immoo sana irratti hundaa'e sanaan wanna ta'aa deemaa jechuudha. Mee akka ogummaa qabdanitti qabsoo keessatti umurii keessan guutuu irra jireessaa qabsoo dabarsitanii dhaaba adda bilisummaa Oromoo kanaa maaltu adda babbaase rakkinni isaa maal jettanii yaaddu? Ani dhugaa rabbi ani waanuma booddana dhufe kanan beeku nuti duruu kan isaan nutti himanii siyaasa baranne nu barsiisan maal jedhanii wal'uma har'a adda babba'e kana. Wal'uma har'a adda babba'ee waa meeqa haasa'u kana. Fakkeenyaaf uummanni Oromoo hireesaa ofii murteeffachuu Oromiyaa walaba taate ijaaruu sabaaf sablammoota keessa jiranoo gaaffiin jedhu qophii sagantaa siyaasaa ni qaba namoota torbee facaasaa irratti waraana bilisummaa Oromoo keessatti sirnaan barsiisaa ture yeroo waraana leenjisu barsiisaa ture. Isa kana hireesaa nuti uummataaf dhimne nuti lollee uummataan ga'uudha yoo fedhe uummatichi saba biraa wajjin jiraatu yoo fedhe bilisummaa mataa isaatii haa ba'u. Kan murteeffatu sabicha nuti dirqami keenya lollee ittiin ga'uudha tokko. Saboota kaan immoo inni yoo fedhe si wajjin jiraata heeraaf seera ati qabdu kabaja jedheenaan wanni jiraachuu fi mirga filachuu isa dhorkuun jiru maaliif seera kee fudhee si waliin hin jiraadha jedheenaan jedhan. Kana ganama leenjisanii adda bilisummaa Oromoo keessatti. Akkasitti leenjifamaa ture nami. Eeguma dhufee chaartera seenameeti summiin mataa keessa seenamee Oromoon akka kadhaatti alagaa keessaan yoo ta'e malee walabummaa argachuu hin danda'amu jedhamu kun ani naaf hin galle lafanni dhufees hin beekon. Isaan egaa warra tapha siyaasaa kan beeku waan ta'eef anaaf garuu kun gaaffii guddaadha. Maaliif akkam akkas akka godhan maal barbaachaaf? Garuu dhiifama naa godhii xumura isaa maal xiinxa maalirra geessa yoo ta'e fedhii aangooti. Fedhii aangooti kana malee waa tokko aanummaanii maaliifini taa'e ka'e jechuu dida yoo ta'e malee waan biraan qabu. Kaleessa namii Falaas Qoraacii ture waa tokko hin goone har'a yoo dhaqee mootummaa Itoophiyaa wajjin godhe dhuguma waan uummanni Oromoo barbaadu sana hin argamsiisa. Tooftaa kanaan yoo deemne wayyaaneen immoo gowwaadha. Fakkeenyaaf tooftaadhaaf akkana jennee duukaa seennu wayyaaneen immoo waan kanaaf gowwaadha hin hayyamti. Calliftee nutti dhiifti hin dhiiftu. Gaarii haa godhan ani mormii irraa hin qabu. Garuu akka nama tokkootti wanni kun sirrii miti nuun baasuu dheessattuu unuma morman. Dhaaba kana amma maal jedhaa jiru amma waan tokko yeroo dhageenyu nutti itti araaramnee tokko ta'uu qabnaa maali akkamittitu tokko ta'a. Dhaabi kaleessa dhaaba kana dhiitee ba'ee akka dhaabaatti moggaase akkamitti tokko ta'a. Tokko kan ta'u yoo ilaalchi kee fi ilaalchi koo wal fakkaate fi ilaalchi isaa wal fakkaate walitti dhufnee waliin haasofne akeeka tokko qabne waan xiqqoo irratti wal dhabne malee
bilisummaa uummata Oromoo ni feeta bilisummaa uummata Oromoo ni fedha irratti walii galle. Garee lakkii Itoophiyaa wajjin jiraachuun qabaa isaanis waliin jiraachuu qabu yoo ka jedhamu ta'e akeeki keenya tokko miti walitti dhufuu hin dandeenyu. Ani akka nama tokkotti waan jecha kana jedhamu nan jibbasi kufee ka'e morma amma lubbuu koo baasutti numan dura dhaabbadha waan akkasii dura. Akka nama tokkotti kun fedhii kooti quba qabaadha. Inni kaan waan fedha isaati murteeffachuu danda'a kan isaanan kabajaaf ittiin bu'u amma natti hin buunetti. Garuu ani jechi kun sirriitti mee warra hoogganootaa dhiisanii warri waan kana jala yaa'anii utuu waan kana mee xiinxalanii maaloo nama keenya dhumaa jira ummata keenya dhumaa jira ummata keenya lafarraa ka'aa jira maaliif nutti hin dhagahamu maalumaaf nutti hin dhagahamu jaallan kaleessa wareegaman warri har'a wareegamaa jiran ummati keenya dhumaa jiru kun maalumaaf nutti dhagahamuu dhiisee har'a habashaa kaleessa dhiiga keenya dhangalaasaa jiru har'as dhangalaasaa jiru ittiin firoonfannee waliin wanna taanaa jedhame maaliif akka yaadame isaan egaa warra beekoo siyaasaati maaliif akka ta'an nan beekan immoo sammuu koo ishee xiqqoo kanaan wanni kun nu hin baasu kanuma keenya qabannee tokko taanee walitti deebinee walabummaadhuma sana labsanneedhuma yoo itti fufneen ala wanti biraan wanni nu baasu hin jiru kan hin jedhuuf kanaaf. Isin amma miseensa adda bilisummaa isa kam? Ani miseensa adda bilisummaa isa Oromoo isuma ganamaa warri kaan irraa gananii amma Daawud Ibsaatti fufee jiru kanan miseensa isaatan. Mee adda bilisummaa Oromoo kan obbo Daawud Ibsaatiin hoogganamu kun keessattuu seeraan bulmaanni aangoofa dabarsanii kennuun kun harkifateera jedhanii komii adda addaatti jira. Asirratti mee miseensa sanas waan taataniif asirratti mee yaada isin qabdan ololli oduun jira, komiin jira, gungumsuun jira, aangoo jaalatanii jechuun jira, hin dabarsanii hin kennan jechuun jira, gungumiin jira. Kanarratti mee akka miseensaatti miseensa dhaaba kanaatti maal yaada qabdu mee? Kun gaaffii yoomiyyuu qabuudhas anuu nan kaasa kan waan lafa fedhetti jaalsolii keenyatti sinuman kaasa kanan haa ta'u garuu addi bilisummaa Oromoo kun yookaan wallamma Daawud Ibsaan hoogganamu kun Daawud amma fakkeenyaaf Daawuduma jennu aangoo dabarsee kennuu hin fedhuu maalleedha jedhamu wanni aangoo dabarsanii kennuun kun akka qabaam nanna qabaan akka qabaa jedhe Oromoon akkamitti yoo kan naan jettu ta'e tokkoffaa bakkuma itti sirnaan waraana irraa fiddee biyya keessaa fiddee biyya garagaraa irraa fiddee kola sabaa irratti geggeeffattu jira haalli isaa ayyamaadha kana keessa tokko jedhe lammaffaan baajeta nama kana ittiin fidduu fi nyaachistu maal ta'a manni walgahii taa'ee ga'u yoo xiqqaate guyyaa shaniin taa'anan ni jira. Sadaffaan immoo kaayyoodha kun waa'ee ummata Oromoo ilaalchiseeti kun nami sirriitti kaayyoo kana hoogganee fuudhee hamma dhumaatti itti tichee bakkaan ga'u qopheeffateera ummatichi. Yoo kana jenne maal abalu beekaadha abalu maallee miti kana miti soodha kun laga marqaa jennaan halee boojjitoo guulee yaa'ee isa jenna kun itti gaafatama guddaadha kun an akka mataa kootittiin siin jedhe malee anis warra gaafatu keessa maaf kun hin ta'u warra jedhu keessa tokko an rakkoolee jiran kana nami keenya bakkee taa'een on hubatu ololuurra anamman hin ololon natti dhagahame itti cabsee abbaa fedhe yoo ta'e itti cabseen gaafadha ijatti nan buruquu waa tokko nan godhu maaliif anis miseensa dirqama adda nu baase malee rakkoo jiru kana ummati keenya kana ololuu dura maaf hin ilaalu fakkeenyaaf kottu waa tokko sitti ma biyya alaa kana jirra waraana dillee dhihaa jirullaatii nama 5 finnaa hajen waraana karaa booranaa jirullaa nama 10 finnaa hajen waraana baha jirullaa nama 10 finnaa hajen ummata kutaa Oromiyaa waliigala keessa yoo xiqqaate namni lama yookaan tokko irratti argamuu qaba isa kana baajesa isaa cufuu hin dandeessa har'a nama ala jiru kanaani ofiin kotti yoo jette fiigee nan dhaqan ati ni dhaqxa inni ni dhaqa abbaan fedhe ni dhaqa lafa fedhe maaliif hin qabna holii jechuu malee la kana immoo karaa nagummaa isaanii eeddee fiddee asiin geesse baajeti ittiin jala kana fiddee wanna gootu deemu jira nami kanaan kana buusaa yoo jette amma dhuguma hin buusa nami keenya alaa kun isuma birrii 50 kennee waan yeroo tokkitti shaayee tokkorra taa'ee dhugee ka'u kennee maal godhan birrii keenya sana maalleedha miti jedhu isuma kana miti nami keenya kun akkana miti qabsoon kan jedhu
leencoo arrabsoodhaan miti qabsoon kan jedhu daawwitiin arrabsoodhaan miti wanni kan jedhu ani akkin jedhu akka nama tokkootti yoo na gaafatte eenyuyyuu haa balleessu karaa fedhe haa deemu akka kootti waan itti fakkaate haa baasu hamma inni gufuu sitti ta'e sitti hin dhumnetti haa oofu karaa karaa duun danda'u haa godhuuf akka inni isan baafne wanni sun akka sirrii hin taane ni beekta innis ni beeka inni hojjetu kunis ni beeka ta'innaadha malee quba qabaadhu fixiiqiidhaan hojjetama malee. Dhiifne jala keenyaa ummati keenya amma yeroo ammaa wanni hafarfamuu qabu ta'uu qabu ummata keenya dhumaa jira gadhiifamaa jira lafa isaa gadhiisaa jira alagaa bitataa jira maal goonu hiree xiqqoo tokko ka qabu nu ala jiru kana ati beekumsa keef qabeenya keenya innis hin beekumsa isaaf qabeenya isaan walitti dhufee buusee yoo danda'ame dilleedhuma sana dhaqee inni hakiimummaa isaatiin inni waa'ee loltummaa beeku waa'ee loltummaa isaatiin inni waan barnoota idilee qabu waa'ee barnoota idilee tajaajiluma ji'a sadii kennee waraana kanaaf kennee yoo deebi'e kunuu gahaadhaan jedhan nyaannee bulaa jirra nuti ummati keenya waan inni ta'aa jiru ija keenyaan argina galanni rabbiif haa ta'u amma miidiyaa neetwoorkiin kun isa biyya alaas achi geessa achiin gaa'es achis hin fida guyyaatti to'ataa jira nami waan ta'u kana ilaalee har'a abaluun akkas yoo kun ofumaati gochaa diinaa geggeessaa jiraanne malee anaaf hiika tokko hin qabu kun gabrummaa dachaa jalatti uummata Oromoo deebisee jira isa kanaaf eenyu kan itti gaafatamu ani kanan barbaada itti gaafatama kana itti gaafatama har'a gabrummaa dachaa Tigiree jalatti kunnee kana ammayyuu sichi ofii keenya ulfinnee wal nyaannu kana ani uummanni Oromoo itti yaade abbaa itti gaafatamaa ta'u beektonni Oromoo ta'an addunyaa kanarra jiran nama itti gaafatama kanaa fudhatu akka isaan sirriidhumatti ifa baasanii lafa kaa'anii barbaada ani akka nama tokkoottis ma dhugaa ta'u qormaataan bira ga'anii dhugaa rabbii uummata Oromoof utuu yaadameeti garaan isaanii sunuma beeka bifa amma ittiin deemamu kanaan hin deemamu yoo waan biraa ta'e malee isa kana immoo uummanni Oromoo walaa daawwidi walaa eenyu sirriitti walli osaa maallee jedhan kun ofuma waan hin taane qorataa maallee dhiisanii beektonni Oromoo addunyaa kanarra jiran hojii koo ta'edhanii wal kaasanii qormaatuma cibaa bu'uura dhaabichaati kaasanii warra hoogganaa dhufan hamma har'aatti mishooma ta'ee fi yakka ta'e hundumaa qoratanii kana jedhanii kolli tokko uumame adda baasa baanii akkuma amma maal jenna nuti hin beeknu gobanaa jaancee namni jaan argeen jiru gobanaa jaancee takka nu godhe jennamini qormaataan lafa kaanii ummataaf adda baasanii namni itti gaafatamummaa gabrummaa kana jala kufnee jirru gabrummaa dachaa jalatti akka kufnu nu godhaa jiru kun akka itti gaafatamummaa fudhatu ammallee kaasanii dhaloota dhufuuf utuu beeksisaa deemanii anaaf gaariidhaan jedhe kun yaada kooti kun. Kana eentu dhiibbaa godhattanii yaaddu? Kana nu warra ala jiru kana ummata Oromoo ala jiru kanaa fi ummata Oromoo biyya keessa jiru kanatu beektotii biyya ambaa kana keessa jiran ani Oromoodha jedhee Oromummaa isaatti kan amanu dirqama qaba waan akkasii kana qoratee ummataaf dhiyeessuudhaaf akka wanni ati bar diina kee yoo hin baline diina keetiin ati diina yoo hin jedhini hin ta'u diina isaa sirriitti nama itti gaafatamummaa qabee fakkeenyaaf asiin Leencoo inni asiin Daawud inni asiin Abbaa Caalaa inni asiin Galaasaa jenni eenyu akka dhugaa qabu hin beeku namuu callisee hunda walitti qabee arrabsa malee akkasimoo akkamiti abbaan dhugaa tokko beekamuu qabaa kan hin jedhuuf kanaaf. Toleme mana hidhaa Sudaanii baatanii akkamiin immoo sana booda eessa dhattani? Achuman ture torbanitti dhaqee mallatteessaa yoonnichi siyaalii dhaqaan ture yoonnichi siyaalii na gargaaranii maal jedhanii mana dhukkubeen yeroon addana dhufe mana qorichaa keessaa na baasanii as na fidan Suwiidiniin sadarkaa du'aarran ture jechuudhaan har'a du'aa bor du'aa na eegaa ture nama. Sudaan irraa fuudhanii biyya Swiidin isin fidan? Biyya Swiidin na fidan 2008 September 8 as galee jechuudha Swiidiniin. Bultii godhattanii? Nan qaba galanni rabbiif haa ga'u haadha manaa tokkoof ijoollee 3 qaba. Dhaamsa dabarfatta yoo qabaattan? Garuu illa guddaa ani wannin dhaamuu barbaadu waan lama akka itti mul'atetti waa goonaa jedhee tattaafata maqaa dhaabaas moggaafata maalis jedha haa moggaafatu haa ba'us garuu ummanni keenya wanni inni beekuu qabu an jedhee yaadu adaraa wanni kun nu baasa moo nu hin baasu wanni kun dhugaadha jalli har'achi bahanii akkana jedhan kun immoo kaleessa maal godhaa turan lafa keessa turan sana keessatti
har'ammoo maaliif bahanii akkana jedhanii inni isaan jedhan kunoo fudhatama qabaa haa jedhanii dursanii itti yaaduutu barbaachisaadha harka tumanii waan ta'u tokko kan lammaffaa yoo nuti inni achiin habahu eessaan habahu guddaa keenya xiqqeessuun salphisuun wal arrabsuun dhagaa walirratti guuruun hojii diina walirra geggeessaa jirra. Leencoon akka godhee Kamaal akka godhee eenyuun akka godhee arrabsuurra ilaaf ilaameedhaan faaltookii fi waan garaagaraa loo dhagee waan kasha labbeen hin jenne kan namaan jedhamu kunis gaarii miti kun ummanni Oromoo safuu qaba safuudhaan beekamaadha kabajaa wal kabajuun hangafaa kutusuudhaan beekamaadha jechuudha kabajaan keenya sunillee akka xiqqaatu godhame nama arrabsuun hiika tokkoon qabaatu wal xiqqeessuun hiika tokkoon qabaatu dhaaba leencoo kana godhe dhaaba daawwit kana godhe dhaaba sana kana godhe dhagaa wal guuruu dhiibnee waraanni kun waraana bilisummaa Oromoo waraana bilisummaa Oromoo miti ummata Oromooti mini yoo tumsine maal ta'a kaleessa isa keessaa baane boris immoo haalli yeroo mijatti isatti deebi'uuf deebine takka mamii hin qabu kana bor akka isaan deebi'an takkaadhuma mamii hin qabu kun haalli mijate gaafa tarkaanfii tokko tokko fudhatamuu jalqabu hunuma deebi'u jechuudha tokko kana kan biraa irraa maayee an dhaamuu barbaadu warra ani dhaaba ani maallee dhadheechi bahee jedhu tokkummaa dhummaan akkasii dhaaba akkasii addunyaa kanarratti isin taane dhaabi kamiyyuu kan ilaalchan wal fakkaatutu walitti dhufee wal utubna malee inni ilaalchan yoo nurraa adda ta'e walumatti dhufne kaayyoon keenya wal dhiita wal xiqqeessina malee waliin deemu hin danda'amu ummati kun kana beekuu qaba tokkummaa abbaa manaa fi haadha manaa miti kan jaalsummaan dhufee alaasu kaayyoon koo tokko ta'a taanaan dirqamatu fidee walitti nu alaasa utuu nuti hin jaallatin kaayyoon kee ati waan biraa leelliftan waan biraa leelle harki bitaatiif harki mirgaa hojiin isaanii wal qixaam hin ta'u jechuudha. Isa kana namni kunis itti yaaduu qaba kana hojii ma godhachuu qaba namni hin jedha waan dogoggoreewwan qabaadde dhiifama guddaan gaafadha isinis warra taa'ee dhaggeeffatus. Tole obbo Kamaal Qalbeessaa dhugumatti yeroo dheeraa nuu kennitanii gaaffiif deebii nu wajjin taasistanii waan hedduu nutti himuu keessanii maqaa daawwattootaa fi hordoftoota televezyiinii Oromiyaa Miidiyaa Neetworkiitii hedduu isin galateeffannaa horaa bula. Isinis ulfaadhaa. Galatoomaa ulfaadhaa kan callaa kana nuu kennitaniif galatoomaa. Tola jiraadhaa isinis.